الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Seenaa Islaamaa. Qophii kana keessatti Islaamummaan eessarraa burqitee addunyaa wal geesse kan jedhuu fi Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam diinii bareedaa kana akkamitti nu dhaalchisan, kaliifonni hoo akkamitti waliif dabarsaa Islaamummaa tana geggeessaa turan, jiruu fi jireenyi isaanii maal fakkaata, bulchiinsi yeroo isaanii akkam ture, bal'innaa fi rakkinna isaan mudate akkamitti dabarsan, seenaa Islaamummaan keessa dabre ulamaa'aa fi sheekota adda addaatiin sagantaa kana keessatti isiniif dhihaata. Seenaa Islaamaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى صحابته الغر الميامين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Obboleen kiyya kan Islaamaa jaalatamoo kabajamoo, salaamtaan tiyya bareedduun, oowwituun, mi'ooytuun, tan onni irraa buqqaate, salaamtaan warra jannataa, salaamtaan nagayaa bakka isin jirtanitti isin haa geessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo, tun sagantaa teessan taariika takka seenaa Islaamaa jechuudhaan tan isiniif dhihaattu. Akkuma beekamu, obboleen kiyya kan Islaamaa, yeroo dabarte keessatti waa'ee duba gartee fitnaa eega Rasuul sallallahu alaihi wasallam addunyaa tanarraa duba gartee du'aan boqotanii, fitnaa Abuu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaah mudattee takka takka kaasnee turre jechuudha. San keessaa duba gartee akkuma ammaan dura dubbanne wal yaadachiisuudhaaf, gariin zakaa dhorkatan, gariin salaata dhiisan, gariin guutumaa guututti kafran, gariin duba gartee hangi tokko ambiyummaa himatan. Warra ambiyummaa himata san keessaa janneeti duba gartee nama garii maqaa kaasnee turre. Isaanan maqaa isaanii kaasne keessaa Aswadul Ansii Yaman keessatti ambiyummaa himate, Musaylamatul Kaddaab, akkasumatti Xuleyhaa, akkasumatti duba gartee dhalaarraa Sajaah min Banii Tamiim, isiilleen duba gartee warra ambiyummaa himaterraa. Duba gartee isaanan kana keessaa nama duba gartee maqaan isaa Aswadul Anasii takka Aswadul Unsii ja'amu ambiyummaa himatee duba gartee seenaa isaa eegalii irratti dhaabne jechuudha. Arraan tana fedhinnaa Rabbiitiin yoo taate, inshaa Allah, bakka torbaan dabre takka yeroo dabarte itti dhaabne irraa jalqabna. Rabbi ishrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Obboleen kiyya jaalatamoo kabajamoo, Aswadul Ansiin kun maqaan isaa Abhalatu ibnu Ka'b ibnu Ghaws ja'amuudhaan beekama. Warra biyya Yamanii. Yeroo hedduu duba gartee gaara goda keessatti dhokotee taa'ee achitti akkaataa duba gartee fala itti baratan, akkasumatti akkaataa fala itti godhan, akka itti waaraagan baratee bahe. Wakaana yucrafu bidil himaar, saahiba harreedha jechuudhaani beekama. Wanni akkana ja'aniif ja'an, harree tana leenjisee leenjiseeti harree tana ummata duratti akkaataa isiin sujudatti gootu, gizee waati dubbate harreen sujuuda faa gooti, takka waan inni ja'uun wayta dalayde mu'jizaa seheeti namni ambiyaa sehee jala deemuu eegale namaan daguudhaafi ja'an. Garuu ammoo wanni inni ittiin beekamu dhilhimaar kana daran dhilhimaari. Yeroo hedduu duba gartee fuula isaa hagooggatee deema. Aslan aadumattuu namni duba gartee fala dha'u gizma hundaahuu fuula isaa mul'isee hin deemu, dhokotee ta'a, gizee hundaa if dhoysee deema. Duba gartee waan akkanaa kana duba gartee barachuudhaan duba gartee hawaasa keessatti gabbahee waan adda addaa, sihrii adda addaa godhuudhaan hawaasa daguu jalqabee namtichi maqaan isaa Aswadul Anasii ja'amu kun. Duba gartee osoo ja'uu amriin isaa tun hedduu guddattee facaate. Wayta duba gartee nama biratti fudhatama argachuusaa eegale, ummata gawwaa aqlii hin qabne biratti fudhatama argachuusaa waytee eegalee, lallabaa takka labsee dubbachuu eegalee. Qaala, ani nabiyyiidha jechuu eegale. Maleeykaa lamaatiitu duba gartee waxyii natti buusaa jechuu eegale. Maqaan maleeykaa lameen sanii akka inni jedhu sanitti Sahiiqun wa Shahiiq ja'aniin. Duba gartee garuu isaanan san maleeykaa osoo hin tahin shayxaanaatitu dhufa, duba gartee dhufee itti hasaasa. Duba gartee namtichi kun waan ajaa'iba si ta'u shayxaana qaba. Shayxaantichi isaa kun gizee hundaahuu ganda keessa deemeetii information guuree guureetii dhufee itti hima. Hogguu ati dhuftee duba gartee isa bira ol seente, waan ati taate takka takkatti si hima Aswadul Anasiin. Hogguu kana ati harka kannu malee waa biraa waa takka godhuu hin dandeessu. Ni ajaa'ibda. Nama takkaa si arkee hin beeyne, nama takkaa si dhagee hin beeyne, wayta si dura taa'ee maalummaa kee kana si himu, namtichi kun maal waan jedhu duba gartee ati feel godhaa dhuftaa jechuudha. Shayxaantichi isaa kun duba gartee inni duba gartee ambiyaa tahee lallabuu isaatiif shoora ajaa'ibaa taphateef. Akkasumatti duba gartee Aswadul Anasiin kun dabballoota adda addaa qaba jechuudha, warra isaaf oduu ganda keessa guuree deemu. Alaa kulli haal, waa'ee isaa duba gartee hedduu keessa deemuun barbaachisaa miti. Garuu duba gartee waan ajaa'iba sitti tahuu, yeroo gabaabduu keessatti Yaman guutuu control godhee qabe namtichi Aswadul Anasii jaaniin kun. Wayitaanii fi dura gabbahuu nam 700 wajji tahee gabbahee ani nabiyyiidha jechuu eegale. Guyyaa 10 keessatti city takka magaalaa Najraan jedhamtu fuudhee control godhe jechuudha. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Wayita kana duba gartee sahaabaan adda addaa Rasuul sallallahu alayhi wasallam Mucaadh ibnu Jabal abbaa irratti godhee tan erge rifatan jechuudha. Amriin gurbaa kanaa akka bubbeedhaa biyya keessa deemti jechuudha. Sahaabaan rifatan. Aswadul Anasiin bahee guyyaa 25 keessatti magaalaa Sana'aa ja'amtu duba gartee control godhe. Hogguu kana duba gartee Mucaadh ibnu Jabal faan baqatanii kutan, sahaabaan gariin Madiinatti deebi'an. Mucaadh ibnu Jabal magaalaa takka tan As-Sukuun ja'amtu dhaqeetii achitti qubatee jechuudha. Magaalaa sanirraa duba gartee intala duba gartee gosa Sukuun sanirraa fuudhee isaan biratti duba gartee irkate. Mucaadh ibnu Jabal radiyallahu anhu wa ardaa. Duba gartee wayita San'aa dhufuu, akkuma duba gartee ammaan dura dubbannetti, namticha Shahr ibnu Dhiyazin ja'amu duba gartee isaa wajji walii baha. Namtichi Shahr ibnu Dhiyazin ja'amu kun nam lama Rasuula biratti ergee jennee seenaa dheertuu takka torbaan dabre dubbannee ture jechuudha. Duba gartee nama Islaamaa, asliin isaa warra Fursiiti. Nama Rabbitti amanee duba gartee kalimaa tawhiidaa qabatee ajaja ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam Yaman san bulchuu ture. Magaalaa San'aa tana duba gartee waytaa Aswadul Anasiin dhufu, Shahr ibnu Dhiyazinii wajjin duba gartee lola ajaa'ibaa walii banan. Aswadul Anasiin moohee duba gartee isallee ajjeesee, jaartii isaa, jaartii Shahr ibnu Dhiyazin ja'amtu, maqaan isii Izaad ja'amti. Isii tana duba gartee fuudhe. Akkaan bareeddii ja'an duba gartee mu'arrikhtoonni wayita waa'ee isii dubbatan. Duba gartee intalti tun Aswadul Ansi sodaa isaa dheefaaf na ajjeesaa dheefaa fi isa heerumtee jala galte. Irree hedduun namaa Aswadul Anasii jala deeman. Yaman guutuu qabate, garuu hangi tokko afaaniin isa dagan. Imaana isaanii qalbii keessatti dhoysatanii, afaaniin duba gartee ati nabiyyii keenya, ati duba gartee hayyicha keenya, ati abbaa keenya faaruudhaan isa daganii wajjin jiraachuu eegalan. Isaanan san keessaa duba gartee Qays faa, Feyruuz Addaylamii sahabticha beekama, akkasuma duba gartee namticha Daadhaawayh namticha ja'amu faadha jechuudha. Duba gartee yaa obboleen kiyya kabajamoo qaalii, jaartiin Aswadul Ansii tun eega jaarsa isii ajjeeysee isii tana humnaan fudhatee as, hogguu duba gartee teesseetuma mala dhoytiif, akkamittiin namticha kana ajjeesa? Akkamittiin namticha kana duba gartee sharrii inni deemu jiruun tanarraa ilma namaa kana qulqulleessee garaa isaanii qabbaneessaa waan jedhu fala dhoyti. Duba gartee ummanni sadii, ummanni duba gartee babbeekamoon warri Aswadul Ansii afaanii sobee imaana dhoyfatee deemu dhufanii duba gartee isii tanaa wajjin mari'atan. Qeysii fi duba gartee Feyruuz Addeylamii kun isii wajjin ilmaan adeerraniiti. Waan duba gartee rahimummaan isaan jidduu jirtuuf dhaqeetii isii wajjin mari'ate. Akkanaa jeen, wahiin sirra barbaadaa jeen, maal narra barbaaddaa jennaan, namticha kanaan gaggeessuu fedha, akkamii oo ajjeesuu barbaaddee jetteen, ee ajjeeseetiin ummata islaamaa kana duba gartee garaa isaanii qabbaneessuu fedha jetteen. Wallahi anilleen si wajjin hin jiraa jetteen. Baatii meeqaa akkamitti akkaan isa kana ittiin ajjeesuun mala dha'u jira. Duba gartee mee akkamitti ajjeesnaa jee wayta gaafatu, waan ajaa'iba sitti ta'u, fooqiin isaatu guututti seekuuritiidhaan guutamtee jirti. Kophaa isaa inuma hin arkatu gizee hirribaa malee. Wayta inni duba gartee mana hirribaa isaatii gabbee, Aswadul Anasiin seekuuritiidhaan guutamee deema. Chaansii isaa ajjeesuu argachuun akka jaba. Duba gartee isiin tun information kan ta'eef jaartii isaati, akkaataa inni itti olee itti bulu beeyti. Information jara kanaa kan ta'eef maal jetteen, galgala gizee inni mana gale nyaata akka ajaa'ibaa itti guureetiin, farshoo akka ajaa'ibaa isa obaasee, gizee inni sakhraanee hirriba keessa kute isin yaamaa jetteen. Duba gartee karaanii fi ittiin seenuu dandeessan mana kana jettee fooqii isaa duba gartee garsiiste. Karaa gara duubaatiin qottanii yoo seentan malee akkanumatti duba gartee seenuu hin dandeessanii jetteeti duba gartee information kan ta'e. Alaa kulli hal, bakka tanatti mu'arrikhtoonni duba gartee waan adda addaa dubbatan. Ammoo akka tahan tahanii jarri fooqii Aswadul Ansiin keessa jiraatu ni seenan. Eega seenan booda duba gartee isaa rafu jiru duba gartee itti ol seenan, jaartiin isaa ol seenaa jetteen. Hogguu kana namni dura itti ol seene Feyruuz Addeylamii kan. Yaa obboleen kee kan Islaamaa. Duba gartee Feyruuz Addeylamiin waytaanii fi Aswadul Ansii itti ol seene, sheeyxaanchichi isaa takka jinnichi isaa Aswadul Ansii kana fuudheetuma hudduun teessise. Aswadul Ansii ni ta'a, garuu ammoo hirriba keessa jira, ni karrisaa jechuudha. Hogguu kana amma Feyruuz Addeylamiin takka ol seene, yoo bahe sheeyxaantichi isaa itti hima, isaa fi jaartii isaatillee waliin fixaa jechuudha. Hogguu kana eegaan takka ol seeneefuu namticha kana akkaan godhu godhuun qabaa je'eetii seeyfiidhaan irratti utaalee dhawe jechuudha. Wayitaanii fi dhawee du'uu isaa wayitaanii fi beekeeniin bahaa gizee je'ee, intalti adeera Feyruuz Addeylamii, jaartiin Aswadul Anasii jechuudha, ni qabde, eessa deemtaa, bar du'ee jira jennaan, lakkii hin ajjeesneeti, deemiiti ajjeesii jetteen jechuudha. Hogguu kana duba gartee uummanni lameen Qeesii fi Daazaawiin kun itti ol seenan, duba gartee qoma isaa tana gubbaa ta'an, jaartiin isaa rifeensa isaa kana qabde, namtichi guddaadha, hangan takka ga'a, nama gar malee humna qabu, rifeensa kana qabdee duba gartee wayitaanii fi morma isaa kana irraa muran, gar malee iyye, iyyeensii akkasii takkaa dhagayamee hin beeku jedhan Yaman keessatti. Duba gartee gizee iyyee, sekuritiin warri Aswadul Ansii kana eeguu cahaa gizee ol seene, jaartiin eessa deemtan, maali, maal dhageenyennaan, lakkii qabbanaa waamee suuta deema, nabiyyicha waxyii itti godhamu jira, gizee waxyiin itti buute akkanatti iyyaati, tanaafuu mee suuta qabbanaa waahii jetteen. Akkasii ajjeesanii morma isaa harkaa qaban. Duba gartee obboleen kee kan Islaamaa, maaltu tahame amma? Duba gartee yoo jarri kun akkanuma cal je'ee mana san keessaa gabbahee deemee, sekuritiin ijjeesti hin dhiistu. Dhiiroo, isa kana ajjeesuu inni kun duba gartee namni Islaamaa isa kanarraa sharrii isaatii fi hamtuu isaa, balaa inni deemuun tanarraa hafuura baafachuu akkamitti hawaasaaf ifa baasna, akkamitti beeksisna? Hogguu kana Feyruuza Deylamiin mallattoo teenya ta dur, sha'aa'ira Islaamaa tan wayta duba gartee salaataa ittiin wal yaamnu san ifa baasnee dubbachuu qabna. Bakka tanatti duba gartee Aswadul Ansiin wayitaanii fi ani nabii jechuu eegale, maal godha? Gizee mu'azzintichi azaana adaanu, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Abhalata rasulullah je'eeti duba gartee azaanu ture. Bakka kana jijjiirreeti akka inni kun duba gartee namni Islaamaa hafuura irraa baafatee jiru ifa baasuu qabna. Ilaa hanga subii ta'anii, wayita subii mu'azzintichaan ka'iti azaanii jaanii fooquma san keessaa. Mu'azzintichi ol ka'eetuma ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah wa anna al-abhalata kadhaab aduwwullah jee jechuudha. Wayita kana duba gartee Madiinaan guututti, Madiinaan Yaman san jechuudha, gammachuudhaan duba gartee boohartee gabbaanii fooqii gubbaa eega azaana saniin lallaban booda mataa isaa kunooti akka inni du'ee jiru gad darban. Akkasi sekuretiin Aswadul Ansiitilleen duba gartee harka kanite. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachu jirtu kun TBN. Duba gartee fala adda addaa, siistama adda addaa fayyadamaati duba gartee ilma namaa kana cabsachuu ture, ilma namaa kana gawwomsuu ture. Wayta duba gartee inni nama akkas godhu, gariin warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa imaana keessa kaaye gadhaabe duba gartee isa dura dhaabbachuu irraa hin deebine. Inuma gizuma yeroo hundaa'u dhiirtii hin dhabamtu, rijaalli Rabbii hin dhabamu jechuudha. Isaan keessaa kami? Taabiciyyii beekamaa Abuu Muslim Al-Khawlaanii namtichi ja'amu duba gartee wayta Yaman guutuun harka kanite inni harka kannuu dide duba gartee. Hogguu kana maal jeen? Anaa kana akkamiin na beektaa jennaan, atii kana duba gartee kijibaa adawwii Rabbii tahuudhattiin si beekaa jeen. Wayta kana duba gartee biyya guutuu baasee ibidda balbalchee fuudhee ibidda keessatti isa darbe, akka nama biraatiif fakkeenya tahu. Duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda Abu Muslim Al-Khawlaaniin keessatti darbame san akka duba gartee Nabiyyallah Ibraahim alayhi wa ala nabiyyina afdalu salaati wa azka tasliim bardan wa salaamaa godheef. Subhaanallah, Rabbiin duba gartee qabbana nagaa godheef, osoon fi hin gubanne ibidda san keessaa gizee bahe, kun nama narra jaara, nama narra naggaragalcha je'eeti Yaman keessaa ari'e. Abuu Muslim Al-Khawlaaniin rahimahullah kara Madiinaa wayta dhaqe, Umar ibn Al-Khaxxaab nama duba gartee keeysummaa tahuu isaa arke radiyallahu anhu wa ardaa. Yaa aboo, eessaa dhuftee je'een. Wayta akkana je'uun kana duba gartee maal je'een? Ani Yamaniihin dhufe. Yaa aboo, nama tokkoon Yaman keessa dhagee, namni san akka Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam ibidda keessatti darbametti darbameetii Rabbiin ibidda san duba gartee qabbana nagayaa godheefii jechuun dhagee, namni san ni beektaa jennaan, eeniin beekaa jeen. Eenyu jennaan, anaa jeen. Umar ibn al-Khaxxaab radiyallahu anhu wa ardaa booyeetii itti marame. Duba gartee khabarri bareedaan Abuu Bakar Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah eega khaliifaa bakka bu'aa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam, oduun bareedduun Abuu Bakar Siddiiq dhaqqabde maali jennaan, du'a Aswadul Ansiiti jechuudha. Aswadul Ansii kana, obboleen kee kan Islaamaa, jiruu Rasuulaa alayhi salaam gama dhumaa kanaafi duba gartee hanga duba gartee du'a Rasuulaa jidduutti laallaa jechuudha. Osoo Rasuul sallallahu alayhi wasallam jiruun addunyaa tanarra jiruuti ani nabiyyiidhaa je'ee lallabuu eegalee, Rasuul sallallahu alayhi wasallam duba gartee akka isa kana ajjeessanii duba gartee ummata Islaamaatirraa hafuura baafachiisan waraqaa katabee itti erge jechuudha. Wayta duba gartee Aswadul Ansiin radiyallahu anhu wa ardaah du'e, halkan inni du'e san Rasuul sallallahu alayhi wasallam maal je'e? Qutila Aswadul Ansiyyu, Aswadil Ansiin du'ee jira. Qatalahu rajulun mubaarakun min ahli mubaarak jee Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Gurbaa barakaa qabu warra barakaa qaburraa kan ta'etu ajjeese jee Rasuul sallallahu alayhi wasallam sahaabota isaa babbareedoo saniif himeef. Wayta kana duba gartee sahaabonni, yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam, eenyu namtichi Aswadul Ansii ajjeese jennaan, qaala bi'abii huwa wa ummii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Feyruuzu Feyruuz je'e, Feyruuz Addeylamiitiitu duba gartee ajjeesee je'e. Waytaanii fi duba gartee Rasuul san jechumaa fi duba gartee yeroo xiqqasho guyyaa xiqqoo taa'eeti duba gartee alayhi salaatu wassalaam du'aan addunyaa tanarraa boqate. Rasuulli du'ee alayhi salaatu wassalaam guyyaa 3 booda jechuudha, Abuu Bakar Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa jeyshii Usaamata ibnu Zayd akka ammaan dura dubbanne isaa qopheessu jiru, duuba gartee khabarrii takka oduun bareedduun Abuu Bakar Siddiiq gammachiistu tun itti dhufte, waraqaan. Aswadul Ansiin akka du'ee jiru duba gartee Rasuulli himee jira. Waraqaan guyyaa 3 booda ergaan Yamanii duba gartee dhufte jechuudha. Duba gartee fitnaan Aswadul Ansii duba gartee haala kanaan wayita gabaabbattu duba gartee obboleen kiyya kan Islaamaa warra duba gartee ambiyummaa himate keessaa taan intala dhalaati jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dubbatee duba gartee umma namni 30 dajjaalota shayxaanonni hanga ambiyummaa himataniin qiyaamaan hin taatu je'e. Hadiisa biraa keessatti duba gartee dhalaan 4 jechuudha hanga ambiyummaa himattuu qiyaamaan hin taatu je'e Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Isaanan dhalaarraa warra duba gartee ani nabii je'ee himate keessaa Sajaah tana duba gartee Sajaah jechuun tun isin tun nasaaraa Arabaatirraahi gosa Banii Tamiim irraahi duba gartee isinis akkuma Aswadul Anasii kana xiqashoo fala godhuu fi duba gartee waa raaguu dhabeeti. Alaa kulli haal gosti Banii Tamiimii fi gandi guutuun duba gartee jala galan nam 40,000 tahanii jala galanii duba gartee ati ambiyaa teenyaa ati nabii teenyaa ja'aniin. Duba gartee hogguu namni 40,000 isii jalatti walitti qabame maal jetteen duba gartee namni nuti dura dursa ofirraa dhoyne dhorkuu qabnu Musaylamatul Kadhaabii jette duba gartee. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachu jirtu kun TBN. Wayta duba gartee Musaylamatul Kadhaab kana ni dhoynaa lola itti bannee duba gartee gosa Arabaa waan taate xaqlaallaa if jalatti galchinee achi booda duba gartee Abuu Bakar Siddiiqin radiyallahu anhu wa ardaa lollaa jettee wayta karoora kaayattee Musaylamatul Kadhaabin loluudhaaf wayta deemtee oduun tun Musaylamatul Kadhaab geesse duba obboleen kiyya kan Islaama. Wayta kana Musaylamatul Kadhaab dafee ergaa itti ergee yaa intaloo hin jarjarin dura gartee wal taana wal dura teenye wajji haasoyna. Eega wajji haasoyne booda duba gartee achi booda yoo walii galle waliif gallaa achi booda akkuma taatu taanaa jeen. Ergaa san itti ergee duba gartee akkaanii fi isaa wajjin haasoytu ballama qabatte. Ganda Musaylamatul Kadhaab galurraa xiqashoo achi fagaatee gojjoo takka dhee gojjoo san keessatti haasawa ajaa'ibaatu duba gartee ummata kijibaa lameen kana jidduutti deeme obboleen kiyya kan Islaamaa. Haasawa dheeraa godhanii ani nabiidha ifiin je'ee walaloo adda addaa akka Qur'aanaa wahyii akkanaatiin na godhama waa maarre waan hin taane waan silaagaa qara'uun illee namatti ulfaattu jechuudha. Qur'aana waan akkanaa wahyii na godhama je'ee itti haasawa isinis waan akkanaatiin na dubbatama jettee eega haasoyte booda maal si fakkaataa je'een yoon ifiin si heerume akkam jetta na qeebaltaa je'een Musaylamatul Kadhaab alayhi maa yastahiqqu min Allah. Wayta kana duba gartee ee nin qeebalaa abshirii jetteen. Duba gartee sharxiin an atii kana itti heerumuu dachii Arabaa tana guututti cinaan takka tiyyaa cinaan takka teetii je'eeti duba gartee wal heeruman. Wal heerumanii guyyaa 3 eega aruuza wajjiin galteen boodatti duba gartee gizee isa biraa baatee deemte ummanni isii isii gaafatan. Hayyee gaa akkami booga akkana gurbaa walii gallee jira dachii tana cinaa takka anaatiitu irratti abbaadha dachii tana cinaa tokko isaatu itti abbaadha akkasumatti gaa waliis heerumnee jirra oo wal heerumtee jirtanii ee hayyee eega isa kana wajjin wal heerumte mahriin tantee maali ati gaa amma nama addunyaa keessatti beekamaati dhalaa kabajaa qabdu takka dhalaa duba gartee dura bu'aa miti dhalaa anbiyaadha ati nabiyyiidha jennee si dhugoomsinees jala deemu jirra mahriin siif godhe hoo maali jennaan mahrii naaf hin goonee jetteen hogguu kana gaa namni beekamaan akka keetii qaanyiidha mahrii malee aruuza galuun akka mahrii si godhu dhaqii gaafadhuu ja'aniin. Wayta kana duba gartee ummanni kiyya akkana naan ja'anii mahriin kiyya maali jettee Musaylamatul Kadhaab alayhi maa yastahiqqu min Allah gizee gaafattee duba gartee Musaylamatul Kadhaab maal je'een mahrii takkaa duba gartee addunyaa kanarratti godhamee hin beekneen siif godha je'een. Mahriin san maali jennaan Rasuul sallallahu alayhi wasallam salaata 5 isinii dhufee an salaata 2 isinirraa busa jeen mahriin kiyya kana je'een. Salaata asriitii fi salaata subiiti. Riwaayaan biraa salaata subiitii fi salaata ishaa'iiti. Salaata lameen kana sirraa buuse. Salaata lameen kana sirraa buusuun mahrii duba gartee anaa fi ati ittiin wal heerumnu je'eeti duba gartee sossobee cabsate. Alaa kulli haal, duba gartee isiin Musaylamatul Kaddaab achitti dhiistee biraa kuttee ganda isaaniititti galtee. Musaylamatul Kaddaab, inshaa Allah, yoo fedhinnaa Rabbiitiin taate jechuudha, seenaa ajaa'ibaa bareedduutu jira jechuudha bakka tana. Duba gartee obboleen kiyya kan Islaamaa, Abuu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaah, akkumaan ammaan dura isinii ibsetti, duba gartee sabaata ajaa'ibaati dhaabbate. Dhaabbatiinsa ajaa'ibaa dhaabbate. Dhaabbatiinsa inni gad dhaabbate kana keessatti duba gartee namni duba gartee akka ajaa'ibaa cinaa dhaabbatee duba gartee shoora ajaa'ibaa taphate, zamana fitnaa kana keessatti fi huruubi riddaa tana keessatti, namni duba gartee sabaata ajaa'ibaa dhaabbatee shoora ajaa'ibaa taphatee Sayfullahi al-Masluul, sayfii Rabbii kan tahe, Abaa Suleymaan Khaalid ibn al-Waliid ture. Duba gartee ganda hedduu dhaqee ganda meeqa Islaamummatti deebise, ganda meeqa kan salaatuu dide akka salaatan godhe, ganda eega Rasuul sallallahu alayhi wasallam addunyaa tanarraa du'aan boqotan keessatti hin adaanamin hunda akka adaanni keessatti dhaabbatu godhe, ganda duba gartee meeqaan tam kan zakaa kannu dide akka zakaa kannan godhe, nam meeqa duba gartee kan kufrummaa isaatirraa deebi'uu dide duba gartee ajjeeseeti duba gartee seenaa ajaa'ibaa babbareedduu dabarse jechuudha Khaalid ibn al-Walid radiyallahu anhu wa ardaa. Obboleen kiyya kan Islaamaa, duba gartee sajaahii fi qissaan Musaylamatul Kaddaab kana fakkaata. Dhiiroo, eega qissaa Musaylamatul Kaddaab kaasneefu, Musaylamatul Kaddaab jechuun maali? Asliin isaa too eessarraahi? Nama akkami? Isaa fi Abuu Bakar Siddiq jidduutti hoo maaltu godhame? Sababaa duba gartee Abuu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa lola isaa wajjin banuutiin sahaabota meeqaantamii dhume? Qurraa'ota, warra Qur'aana Rabbii qomatti qabatee haffaze meeqaantamiitiitu addunyaa tanarraa gale? Waan kana ilaalchisee duba gartee yoo fedhinnaa Rabbiitiin taate sagantaa dhuftuun hanga walitti deebinuu nagayaan naaf jiraadha. As'alullaha jalla wa ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachu jirtu kun TBN. Duraan dursee maqaa Rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha, maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Ayyaa Rabbii kiyya, hirkoon si godhadha, yaa Hayyu yaa Qayyuum, sumaaniin jiraadha. Balaa hunda siiniin irra tarkaanfadha. Hujii tiyya qullii siin gargaarsifadha, rakkoo si malee eenyuttiin himadha. Takkaa lamaa miti, hedduun qabamiidha. Yaada na baasi yaa Rabbi, si jabaadha. Yaa yaada namaa argu si beekaadha, nati si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha. Mootii durii irraa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Alhamdulillahi, yaa Rabbii faarfama. Ooya aangoon isaan ta'in aangoo namaa, yaa Rabbi si malee namni ni shaarama. Mootii jinnii insii durii fi amma. Oo anaa dhiira jechuun namaa bilaashumaa, kanaa dhiira jahu gurguddaa mujrima. Nabaa ammaan suura godhe meeqaatama. Lakkaawwameen dhumuun taane tokko lama, hayyulla yamuutu si qaba mootummaa. Faarfamaa Rabbuma, tanamaatun dharaa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Yaa ka isaaf ta'e jiru mootummaani. Yaa Rabbi ergate Muhammad Amini, nagaya rahmata irra buusikaani. Naalii isaa sahaa aboota hunda isaanii. Mu'umintoota kulli jiraatu sunnaanii nuuf, yaa Rabbi nuti faana isaanii. Mee nu jibbisiisii waan isaan jibbanii. Nu jaalachiisi waan isaan jaalatanii. Nu hurriyyummaa isaanii isan nutiis yoom harraa nu garsiisi qara. Inna Allaha ashtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah waan ati isiin qaadira. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qara. Inna Allaha ashtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qara. Inna Allaha ashtaraa. Mootii mootoowwanii isiniin oolee bula. Siin gargaarsifadha yaa Rabbi yaa Mawlaa siin makluuqa jinni sirra naa caala. An kana aniin sirra.